Alqasiimitti sawwaaqummaan hojjedhaa ture, garuu ol dhufee birkaa tanatti aama tokkoo fi akkana re'eedhaan dalagaa ture, jaarsa miyyoo tanaati wajjin dalagaa ture, bakka takkaa hin onaamanii. Okay, amma Wallahi, eega wallahi. dalagaa irraa baatee dalagaa eeggatu jirtu ji'a meeqa ni gaa? Amma dalagaan eeggadha naan jette. Maa ji'a meeqa lafa jirta amma osoo dalagaan seenin? Guyya 20 Guyyaa 21 dalagaa malee guyyaa 21 dalagaa malee birkaara jirta. Ati fi nama meeqa? Eewwa. Nu ijoollee jaamu akkana. Ati ijoolleen san warra eessaati? Ijoollee immoo Ee, ijoollee wajjin jirtan san namni ja'an san. Ani hedduulleen qorannee honganaa qoradhe malee haalaaluman walirraa jiran na beektaa dabbaan. Ayya, nama meeqa wajjin jirtanii, warra eessaati akkati beektutti yaadumaan? Yaani nama jaha sadi shooddeedhaa ta'an hiriyumatiyya kalaas wajjumaan jiraanna. Yaani garuu akkasitti waliin qorannu, Oromuma taanaan nuti Oromoo dhannee wajjin jiraataa jirra. Oh, isin Oromoo qulqulluudha. Maashaallah. Ati Harargee baatti guddattee mi? Ijoollee jaarsoo wajjin. Soba moo dhugaa? Laa, Harargee baatti hin guddanne, yaani magaalaa Sumaalee keessa. Laa, soba tuni. Harargee lixuma keessatti hin guddadhe, biyya tiyya keessatti hin guddadhe, qaraatii hin guddadhe, alhamdulillah. Fayyaa ta'i. Ati gaafa abbaan suuraa kanaa qabamuu takka ammoo ijoolleedhaan tumamuu eessa turtee, ijaan agartee moo ijaan hin agarre nama kana? Abbaa suuraatiin si mul'isa. Mucaa amma suuraan isaa mul'atu kana gaafa qabanii eessa jirta guyyaa sana? Huccuudhaan miiccataa ture, garuu gizee isaan gurbaa ijoolleen xiqqoo Arsiidhaa beektaa, gurbaan gizee Arsiin bakka tanarra dhufte ijoolleen hin dhiiftu beektaa. Gurbaan Arsiidha osoo hin taane, hoggaa isa qaban ati eessa turte, gaafuma kiyya qofa? Ani huccuudhaan miiccataa ture dabbaal. Ijoolleen sun sirraa fageenya hangam takkaatti qabde mucaa hoggaa qaban? Eessaa qabanii fidan? Akkamiin dhufe mucaan isin bira? Yaanii mucaan bakka dalagaa itti eeggatanii miti ree tawakkalataatuma dhufe. Eessa bakki sun, bakki dalagaatti eeggatan sun maal jedhamti? Maaxaa gamanaa tokko, maaxallee hin beeku maqaa. Mee natti himi, maal jette irra deebi? Maaxallee hin beekun jee maqaa, yaanii maaxaa simirni beektaa? Ee, niin beeka Beeku. yaa, ati maaxaa sanarra, okay. Ati maaxaa irra galtaa? Isin maaxaa irra jiraattanii, bakki isin jiraattan eessa? Maaxaa wajjin waliin dhiyoodha? Laa, maaxaan tuni bakka dalagaa irraa eeggatanii. Niin beeka, anis achirra dalagaa eeggachaan ture. Rakkoo hin qabu. Isin bakki isin jiraattan maaxaa sanarra hangam takka Hin dheerata? beektaani garuu Ee, nuti moo ee. Yaanii heddulleen dheeratu, bakkuma mazruma ijoollee maddii buunee tatta'aa jirraa beektaa, amma garuu jiddu jidduudhaan maaxaa kana dheenee dalagaa laallanna. Okay, achi booda hoo? Achi booda yoon dalagaa dhabne aqaraata keenya bitannee galla. Hayyee, Alhamdulillah. Okay, mucaa qaban. Sabboontu waggu takka. Nam takka illee hin galchu asii booda. Nama meeqaan qaban hoggaa qaban? Eessatti isin fidan? Maaxaarraa qaban naan jette, nama meeqaan qabanii akkamitti isin bira dhufe? Maaxumarraa, yaanii maaxumarra qabanii Arsiidhaa fi Harargee wal lolaatuma jiranii miti ree, ni beektaa. Anuu yoo kiyya Arsii yoo nama qabe hin dhiisu wallahi. Maaliif yoo Taarsii ta'e qabdaa amma fi dura qabdu sun mirga kiyya. Sun Si yaa sun agandaa madabbaan kiyyaa miti, rakkoon qabu. Waan asii gaafa dhiifama naa godhe, taarsiitti deebina. Mucaa nama meeqaan qabanii hoggaa qaban madaan akkamitti isin bira qabaan fidan? illee ni beektaa. Waan si Siifin gaafadhe. hima, ammaan dura miidiyaa kanarra deemaatiin ture beektaa, dabbalaanis yaanii tumamee jechuun akka maletti waan feeddagdee beektaa Arsiin. Maadii kiyya, yeroo takka haasoma kiyyaa fi kee wajjin haa goonu. Mucaa san nama meeqaa qabee? Ayyee. Nama afurin hangette mee? Ayyee. Mucaa san qabanii si bira fidan moo nama afran qabe san keessa jirtaati? Yaani ani keessan jiru dabbaal, huccuudhaan miiccataa turen siin jedhe. Hin kijibu. Ayyee, qabanii si fidan akkasii miree? Si huccuu miiccachaa jiru si bira fidan akkasii miree? Qabanii waan natti hin finne dabbaal. Qabanii xiqqishoo tumanii gallakkisan, gurbaan kutee haga gurbaan dalagatee waa isinii dawwalutti eeggadhaa, gurbaan hin duune yaaqi. Hin jenne akkas, baabaa kiyya, hin jarjarin, kaa biroo kiyya maaliif na duraa fiida habibi? Suuta kennee wajjaa sun hin jenne maati amma waliin galle naafeti. Ammaan tana Naafeti gurbaa obboleeyyan. Maati. Rabbi sodaadhu kaa reef moo waliigallee baabaa kiyya haasa suuta kennee haasawinaa mucaan ni jiraaf hin jiru Wanni ana aarsaa jiru gurbaan du'ee jettanii miti amma Roodoo inaarin booda bira keessaa gurbaan gabbahee nin jira jee akkam ta'uudha deemtan kun. Rakkoon qabu ammallee bakka mucaan dhahine itti dhufna kuta kana obsi itti dhufu jiraanna. Abshira. Dabbaal kiyya yeroo takka dhiifama. Abshira. Laali dura Kadiir kun fedhee dhufee dubbachuu isaatii fi dhugumaan ummata kan hundarraa galata qaba. Fedhiidhaan dubbachuu jira. Nuti amma qaamaan isa bira hin jirru, qawweedhaan interrogate isa godhaa hin jirru, fedhiidhaan haasa'u jira. Nama fedhiidhaan haasa'u immoo yeroo tokko tokko yoo ati humnaan itti deemte interrogate yoo goote hin fedhu jedha. Okay, shabakaan keessa qabee jira na Ilma fakkaata. namaa ta'ee ilmi namaa waliif naya. No, ni dalaga. Haa inni yoo Haa, dubbachuu fedhe haa dubbatu, carraa kenniif haa dubbatu. Rakkoon qabu, Yoo inni waan carraa dubbate kan nuti waan inni hin dubbatu san baasi. Akka ati beektu kana daran ittiin beeka kuta kadhiifama naa godhi. Waan kana naa sirra beeka. Jalqabarraa kaaseen miseenjaraan kaleen dheengaddaan edaan miseensaan yaa'iin bakka meeqaan goda meeqaan as gahe. Waan hin gaafadhu kana naa beeka, waan hin gaafadhuu fi sammuu naa beeka. Akka ati jette naa gala, sun rakkoo miti. Freedomii ni qaba, 100% qaba. Mirga isaati bar, tumneen finne bar, kadhanneen finne bar, amma gabbee deemuu danda'a bar. Sannan galchuwan. Anis ragaan qaba, dhugaan qaba, waan inni if harkaa qabuun qaba. Bakka inni itti deemuu barbaadu san waan inni itti suufii jira. Itti dhayina immoo isa boodarra. Eega walirraa fixannee booda fedhu na haa arrabsu, fedhu na haa ajjeesu, carraa ni kenninaa fi waan barbaade haa godhu. Garuu waan barbaannu jirra, waan barbaannu sana hanga qulqulleeffannu kallattii nuti barbaanne wagii deemna malee alaa keessa sagalan deemu. Kan akkasii naa hubadhu. Yaadni kee naa gala. Yaa dhuga ati isarraa odeeffannoo baay'ee waa akka qabdu nin beeka. Waan inni dubbatu irraahis, waan kalaama amma zaahira isarraa dhageenyu irraahis waan gaafannu qabna nutis beekte. Kanaaf jiddu jidduudhaan carraan hundi waliif Bareeda. kennaati waliin itti haa deemnu. Thank you. Okay, thank you. Isa yaada Rakkoon isaa qabu. dubbachiisuun humaan ummiitu beektaa. Haa yaada Ayya. ibsu, haa nuu himu, waan haqaa dubbatu garuu. Rakkoon hin jiru, rakkoon hin jiru, rakkoon hin jiru. Baga jiraate atumaanu na yaadachiifte, waan gaarii na yaadachiifte. Okay, Mahadii, itti fufi bakka itti dhaabne irra. Mucaan nama afuriin qabameeti dhufee, ati yeroo mucaan qabamu uffata miiqeeqaa turte, achi booda akkam godhan? Waa achi booda xiqqishoo tuttumaniituma gallaqqisanii mucaan akkatti labbaa tanaan baafadhu jaanii ni kutee jira wallaahi mucaan. Okay, ati warra mucaa tume keessaas hin jirtu, warra mucaa qabe keessaas hin jirtu. Ijumaan laalaa turte akkasiin. Wallaahi hin jiru, siifin kakadha wallaahi. Okay, Kana namoota beeku mucaa tume gaafadhu maqaa dabbaan. isaanii. Okay, mucaa Waan nama meeqaan akkanarraa tumanii? fagoodha. Dalagataaf hin bee miti biyya. Ayyee, rakkoon qabu. Nama meeqaan tuman, eenyu eenyu? Namni sanatti nama afran sana. Nama afurii maqaa isaanii himuu hin danda'u kaa dabbal. Maaliif? Maaliif? Egaa Maaliif himuu hin dandeenye sababni? Waan inni himuu hin dandeenyeef bakka tana kophaadhaan jiraanii yaanii akkamittiin himaati gizee yaaddumee ifirra dhaabiiti ilaali dabbaal. Ahaa, sababa nageenya keetiitiif maqaa namoota sanii eeruu hin dandeessu jechuudha akkasii? Yaa, nageenya kiyyaa yaaddu ati. Okay, nageenya kee si yaadaa. Khazzaana sanatti suunaa fi Okay, rakkoon qabu. Ati qaama sodaatu qabaa fi qaamni sodaatamu sun si himoo, ati qaama sodaatu qabaa, itti deebinaa. Rakkoo keessee kannaa. Jawwaalli 1% qofa. Rakkoon hin jiru. Chaarjii itti kaadhoo akkasii duraan dhaabne. Ganaa haasofina. Waa hedduu haasofina. Wal gadi lakkif. Chaarjii suuqan. Hayyee, mucaa nama afuritti mee maqaa namoota sanii kan hin dandeessu. Nageenya keetiif. Akkasii miti. Yaa akii dabbaal, ani olola kana keessaa na baasa, ani olola kana keessa hin jiru wallaahi. Olola keessaa atumaa ibbaa sabar dhugaa siifin himtee qabadha ani allaal dalagaan ture jaarsa miyyoo emmii tana naa kanni carraa. Waa'ee emmiitti dhufna, rakkoon qabu abadan, bakka emmiin dhaqu ammallee ani. Dura mucaa du'e ka abbaan isaa laal, abbaan mucaa sanii kasi gala kana laal 80 meettaa ka jiru kana abbaa ilma dhabe. Dura dubbii isaa qulqulleessinee achi booda waa'ee emmiitti deebina. Emmii jaarsi isii bahee jira ammaaf. Rakkoo irra gahee himte malee. Kanaaf wanni asi gaafatu jiru, obboleessi kiyya, akka dhiiraatti warroota mucaa san tume, fakkeenyaaf gammeen maal godhe? Shoorri gammeen achi keessa qabu maal? Ayyee. Gammeen maal godhe guyyaa san? Gammeen maal godhe guyyaa san? Waan kana godhee waan san godhee hin beeku wallahi, galmee gammeen ani huccuudhaan miiccataa jira guyyaa san jechuudha. Wooma takka. Baay'ee gammeen amma eesii jira sa'aatii kanatti? Gammeen amma eesii jira amma miila kana? Wallahi gamanan dhaqa jeetuma kute reefun tana. Abbaan akkaawuntii ati ittiin dubbatu jirtuu kana gammee qabnee jirra, isaa yoo hin ajjeefne naan jechaan turre, ammas dura hin qabne, ammas hin gammee sana. Wallahi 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 hin kijibuu miti, wallahi wallahi si hin jiru. Gammee dawwalaatii gaafadhaa, inni ammaan tana hin qabdaa miti ree kasaa dawwalaati bakka tam Ayyee jirtaa. Gammeen as gala jira. Gammee okay. Gaafadhu amma. Ayyee waan takkaan siin jaan. Okay, waan takkaan siin jaan. Sirna na dhaggeeffadhu. Carraan si kana si booda ni haasofte. Tokkoffaa, ati hoogganaa guddaadha. Meeshaa hidhannoo qabda, shugutii qabda, waraana qabda, caasaa qabda, miseensa qabda. Ijoolleen namoota bakka adda addaatii gaafa qabde sibira fiddi, ha ajaja kan nu sihi, ha labsii dabarsu sihi, akkasuma immoo araba wajjin hojjettu qabda. Araba ijoollee baadiyyaa keessaa mushaawara jee makiinaarra kaa'ee sibira buusu jira. Nambarri araba sanii ni jira. Akkaawuntiin isin birrii nama gaafatanii birrii akkatti erganiif kan dakkaa turtan nu harka jira. Nambarri araba sanii ni jira. Suuraan araba sanii ni jira. Sagaleen ati afaan keetiin namaaf qabdee birrii hangana nama kanarraa Fudhattee? buusuu qabdee gattee namaa wajjin qoy ni fixadha. Listen, nin xumuradha. Seeqa nu deema carraa sii booda. Sagaleen ati namaaf qabdee Abshir. birrii ittiin nama gaafatte jira. Yoon waan kana hunda baasee si mul'ise akkamiif goota? Ati waan kana ni hojjetta moo hin hojjettu? Shuurii jala muri. Ni yaani mushaawuran barbaade jaarsa kiyyaa dalagaa deemu deema alqasiim sawwaaqaa naa ergeette suudicha amma sirra dawwalee gurbaan kun maarree maarree siin jee kana. Daqiiqaa takka naa kan sitti Si daqiiqaa galee takka qofa naa obsi, daqiiqaa takka. Hayyee Gammeen galfadha jeetiin oggota kanaa obsi. gurbarra dawwale. Waan minute habibi, daqiiqaa takka qofa naa kan hangaan gammee galfadhu qofa. Hayyee. Kadir siin deeffadha oggota dhiifama. Qoy carraa sii kannaa si buti kadhaan keeti garuu hangaan gammee galfadhu qofa. Gammee ni jirta, naa galchiif jaalattu gammee. Gammee takka takka barreeffadhu. Waan takka wanni isaan si godhan hin jirtu, kottu taa'i tartiibaan haasa'e. Nama 22,000 as galee jira. Kun hundi Oromoodha. Nama gurguddaa as gubbaa jira. In the freedom. Hin jiru gabrummaan takka. Namni si miidhu hin jiru. Hool bahii akkaataa mucaa seenii tartiibaan haasa'e ifa baasi. Gammee naa galchaa takka. Gammee takka takka naa barreessi. Gammee qoy as galee jira. Maqaa isaa reefu meeshaan godhan na fakkaata. Sabboontuu ni jiraa mi gammeen? Gammee ni jirtaa, takka takka naa barreessuu jiraatti. Abbaal gammeen akkasi jedhaan deemne, gammeen illee deebisi. Maaliif buuta biroo? Maaliif buuta ree? Koo lakki hin bu'ini koo. Neetwoorkiidha, neetwoorkiidha, ni deebi'a. Neetwoorkiidha. Ni deebi'a. Darbee immoo mucaa gammee sana please akka hin deemsifne asuma irra Isoo ture. waliin baasin. Gammee deebi obbo Taka. Hamzaa fa'aa ol baasi malee isoo waliin guddisin, follow akka namni hin goone kana mujrima hattuu. Rakkoon hin jiru, hundi follow rakkan dhugaa rakkan malee biroo. Obboleessa isaallee nu barbaada, obboleessi isaallee na Gaana barbaanna. Gaana barbaanna, abshir. Tokkoffaa gammee yoo as gara jiraatte takka takka barreeffadhu. Koo if qulqulleessi, atilleen sagama keetiif qulqulleessi. Abbaan mucaa as jira. Kottu ol deebii gammee. Biroo ati hamma gabbuuti. Shabakaan si buuse deebii. Yoo ifitti yaaddee buute immoo. Neetwoorkii buusee haa deebi'u. Okay. Kadirii fi sana barbaada guutakka. Gammeedha amma kana hin barbaadu wanni guddaan. Gammee koo. Gammee takka takka barreessi. Ni jirta as gala. Mucayyoon illee nutti qoy, mucayyoon intala amma gabbuute illee mucayyoon deeffadha guutakka naabsaa. Mucayyoo argadheen jira naabsa. Mustariyaa ni jirtaa meeti? Mustariyaa koo seenete ayya. Mustariyaa argadheen jira. Okay, anilleen ni beektaa, yoon inni deebi abbaa mana kiyyallee fideetiin jira, haa wajji dubbattan dhageessanii haa wanti gani. Yes, Habibti, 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 Habibti. Thank you. Akkasuma muutii naa qabadhu ulii hangaan sitti deebi'u. Obboleessi jiraannaan duubaan itti nuu yaadi. Yaa waa'ee obboleessaa hunda nu qopheeffadhati, ragaa qabdu hunda abbaa manaa keetii wajjin wal dubbisaati amma wanta likkii galfadhaa kottaa. Obboleessa keenya amma gabbuute osoo deebitee baxaam xuruu no. Ijoollee magaalaa yoo taate qofa gaamma tapha kana keessaa kati baatu. Maama biyaan giftii guddoo naa kenna obboleessa, maaliif waan akkana darbite ilillee kamiin godha? Maama biyaan kana ol galchaame haa dubbatu. Koo siif kennaa jira miti, anaaf kennaa jira, maal irraa qabda sadaqaa? Ah, si kannaa jira asa awaa waan asiitiin gammadeera. Okay. Galchi galchi. Maama biyaan hanga ammaatti waan si galamee qottu hanga mucaa sun deebi'u. Damina irraa waa baasan akkasuma turaa irraa turaa takka yaadama. Damira Kingo dubbadha, abbaan barbaadan hanga jara hin argannu waan feetan dubbadha. Ustaaz Hamza hundaan nu keessa jira bara. Tura tura dubbadhu, sitti ilaalaan. Tura dubbadhu. Tole. Bakka jiraatte Kingoo, Ustaaz Hamzaa, Marqos, hundi keessanuu bakka jiraattan obboleeyyan kiyya, Maama Bayaan, welcome. Waan jennu fayyaa ta'e akkuma gaariitti gaafiilee silaa gaafatamuu qabu, dhiiga namaa barbaadu, miidhama namaa barbaadu kanarratti waan gaarii tolchite, hedduu galatoomsiin jechuu fedha. Dabbal kaanii waan goonu haa obboleessi keenyaa jaarsii emmiidhaa eeganuu dhufe waan isarratti illee gaafachuu dandeenya. Kadiir hanga deebi'u, Kadiir reefuu waan siin jee bari parsantii xiqqishee takka qabaa jee jawaalli kiyya. Ka jijjiirratanillee haa dhufanii ka biraatiin kasaa ka reefu sanillee yoo wayyaa Kunoo irraa dhufee nuu jira deebi'anii. ustaaza dhufee jira sigiree lafa kunoo argadhe obsi dhufee jira. Mashallah. Mashallah. Tole. Amma waan goonu haa bakka isaa san irratti inni hoggaan nu deebi'e obboleessa keenya san maaltu si mudatee, eenyuun si mudatee nu Khaalid gaafata. wanaa obsa guutaa kadhiifama. Ayyee ustaaza itti fufaa tura. Waan Nagaa guutaa gabbaa emmiin jette murtii sanis waan emmiin jette sanis waan inni irra walii galuuf waliin galle. Ayyee. Mee maalumaa si mudatee, eenyuun si mudattee nu gaafatta. Inni tartiiba sanii naa nu himu. Eenyuun si mudatte ichi booda taani gaafii taan itti deebinaa jeetii yaada fayya ta'a. Hedduu galatoome. Gammee takka ammoo eenyu maqaan isaa Khadiiroo takka takka naa barreessa ayyee. Sin argeetiin jira akka isin gabbuutan akka isin dhuftan argee jira. Mee takka takka naa barreessi. Okay. Khadiir takka takka barreessi irra deebi'aareetti akka mul'atutti. Warra muddatara naa barbaada please. Khadiiroo takka takka danda'amina wal jala barreessi. Mucaa akkaawuntii Khadiiroo warra harkaa qabdan san takka takka barreessa amma amma. Jira, barreessu jira. Kadir barreessu jira. Qaba Okay qaba. Argite jirti. Seenee jira obsi. Galchanii jiran na fakkaata ergameef. Thank you dhufee jira. Fayyaa ta'e. Maashaallah. Amma sujuudaan gaafuma san nu gaafadhu. Maaltu si mudate san nu gaafadhu abba jaarsaa emmiidha. Yaa okay jaarsa emmitti ceena moo isa ragaa reefu sana irraa fuuna. Maashaallah. Amma sujuudaan. Jaarsa Yoo emmitti ceenu. inni eega deebi'e waan obboleettiin teenya lafa keessa kanarraa kamtu kam kaaddaa kam fudhattaa gaafadhu. Sanaa deebisa. Saniin isarraa fuudhuu fedhanis dura. Na dhageessaa miti Khadiiroo amma deebitee? Maadii takkaa Khadiiroo deebitanii mii na dhageessanii amma? Network isaanii na fakkaata malee hin obsinaafi. Hayyee. Yaa Eewwa yoo sin dhagaa sin thank you dhagaa yoo na jawwaala dhageessite gaafii shaanan aanarra fixeera. Fayyaa ta'i gaafii lamaan si gaafadha. Duraanuu himteerta. Gaafii Duraanuu lama himteerta. gaafii lamaan si gaafadha naa Hayyee deebista. sin Gaafiin dhagaa. jalqaba si gaafadhe shabakaan kee si biraan hin geenyeen seeyaa. Waan si gaafadhe obboleettiin keenya Mustariyaan akkasi himattetti ati arabti keessanii Sin wajjin dhagaa. beestiidha, fireendiidha, hojii waliin qabdanii banziila arabti keessanii illee Mustariyaan akka isiin guuttuuf gaafachaa turtee, lammaffaa arabtichi bilbila kan kee kaasee isii jalaa dubbatee jira. Sadaffaa arabtichi sun bilbiluma keetiin isii jalaa kaasee waan baalagummaa akka isiin jee isiin dubbattee jirti. Wanni an sirraa qulqulleeffachuu barbaade ati dhiira arani jirta boru ni duuta rabbi sodaadhu yoo dogoggora illee waan san goote arabticha san re'ee idaaf moo dalaga idaaf moo isaatu hawaalaa dalaga ijoollee inni hawaalaadhaaf fidee qabdee maallaqa irraa buuftaaf moo sii fi arabticha san gidduu maaltu jira waan isin reefaa san guutuu irratti maal jetta? Sagalee kan keetti dhaga'uu fedha. Gammeetumaa jiran jedhan. Gammeetumaa jiran jedhan. Saddeettan keetti kun osoo mutii qabattee natti tola dhiifama naa godhe. Thank you. Sagalee Itti fufi. ishii reefun tana heddulleen dhageenyee jawwaala kiyyaa cufatee waan isiniitiin hima waan hin beekurraa. Ayyee. Nu himi ayyee. Waan beekturra. Yaabo mu'uu shaawuran dalagachuu fedhaa jee ammaan dura hayyee jeetiin godhaafii ture ijoollee mu'uu shaawura barbaaddu hedduu ganamaddii dhufaa isumattiin qajeelchaa bootaan gaa saayiba ammaan tana saayiba kiyya kana waa akka lubbuttiin jaaladhaa gurbaa kana malee ka bakkaan ga'u hin jiruu jeetiin wayanarra dhiisaadhaan jeen. Aanarra dhiisaa gurbaa kana kurfalleen hin beekaa. Kanaafuu bootaa isalleen hin beekaa yoon ka'alirra waan takka gahu taate deemeetiin kurfatti itti dhaqaan jeen. Hayyee hin jeen hagasuma jidduutti rafe an jawwaala kiyyas kaasee hin beekne garuu wajjin hin jirru jawwaala kaasee kan ishiin jettu garuu hojii. Suuta ergiyaa tajaajila muxxee arganii asirraan suutaa ta'een dura hanga irraa nu. Yaa akhi qoy haa. Eenyu murtii haaraa sala bro? Eenyu nu baantamoo? Hayyee. Dubbatu dubba dhageenyaa nuti. Okay, tuufa. Awoo mee na dhiisi awoo lallaaftutti hin jirruti. Ammaan tana dubbii Abshir, tiyya rabbi si dhaggeeffadhu haa. haa. Ayyee itti fufi. Tabbal. Itti fufi siin dhagaa itti fufi. Gammee tumaa jira warri gattan ragaa naa fidaa bakka itti gammee tumaa jiran suuraa naa fidaa kottaa. Thank you. Itti fufi ayyee. Ijoollee biraatu akkas jee malee anaa miti kamaarree haadha keetii siin jeessuun. Rakkoon qabu abshir. Waan fedhe waan fedhe na jedhan. Itti fufi yaada kee. Gammeen eessi jira gammeen si baddi jiraame tumu jirtani amma. Abshir abshir hayyee. Innaan hayyee kurfaa gurbaa kanaatiin beeka. Kanaafuu Gammeen eessi jira gammeen eessi jira. Gurbaan kun yoo bakkaan guubaate kurfattiin itti dhaqaan jeen hagasumatti rafe beeyta halkan ni rafe ganama Bro gammeen amma eessi jira gammeen gammeen reefu nama waggaa jira naan jetti amma eessi jira si bira jira. Ganama wanarra dawwalee aliin akkana akkanatti hayyee. Gammeen si bira jira obboleessa kiyya amma. Hayyee. Injiru boos gammeen kutee jira yaa akhi. Gammee qabanii tumu jiran jedhanii hayyeetti dhufna rakkoon qabu itti fufi hayyee. Arabtichaa wajjin wal beektaa biroo ati wajjin dalaydaa arabtichi kami jawwaala keessii galaa kaase ati akkamitti banziila arabtichaa intala gaafatte wajjin hojjettanii siif arabni sun waliin maali? Mushaawura dalagata warra mushaawura dalagatu kana hedduun beekan. Ahaa Kanaaf ati gurbaa mushaara kana kana isiidhaaf fuudhee godhe saahiba okay kiyya kan thank you amma naa gala. nagahaan anaa godheef. Saniin booda godheetiifiin fuudhee hooxa gabbuusee waan qabu guutuu saamee saniin booda ana jawwaala kiyya block na godhee kajoollee hundaa block godhee jechuudha. Saniin booda jawwaala namaatiin irra dawwalee yoo jawwaala wanni maallaqa mucaatti fi shaanxaa mucaa deebisuu baatte kurfatti dhufeettiin ummaateefatti si himaan jeen. Kanumaaf deebi'ee haqaa ana balleessu jira. Yoo amma shurxallee qabsiifnattan wayaa namman geessa wallaahi achi. Kurfaa bakka arabtichi kun jiru nin beekaani. Maadii ati amma Malee waan ani arabtichaa wajjin dalaydaa wooma takkaa irraa qubumaa hin qabu dabbaal. Wallaahi wallaahi rabbi Mee warri gammeetu mu jira getta kun eessattu mu jira. Qoy mee ogu takka. Waan Qoy qoy sitti beektanii si deebi'a. kakadha. Qoy qoy sitti Wallaahi deebi'a rabbi qoy qoy. qaama fayyaa warra kiyyatti illee nan Qoy qoy galchinan biroo waan sitti kana deebi'a keessa naabsi. harkumaa Awwa sitti deebi'a abse ogu takka. Mee warri gammeetu mu jira gettan kun maal qabdan eessattu mu jira natti maa kottan. Mee nama tokko naa galchuuf jaalattu bakka san natti himanii. Sabboontu gammeen eessattu mu jiran koo sabboontu galchuun. Saamee dubbiin biraa dhufte ammas. Sabboontu maaltu jira? Gammee wanni Eh? Sabboontu maal jette? Na dhageessee? Ee maal jette? Saba haatu rabbaafate bakka tuman hin jiruun jee. Sii galee Duuba wanni maa tumaa kijibu? jiranii sun. Okay, uummanni komentii kun ni kijibaame? Warri koomantii na hajibee. Darsa jeen galatoomi mutu naa godhi. Okay. Deemaa Maadii isin darsa wal maadii geessi. maadii an Maadii gaafii itti fufi sirraa haasawaa qaba. kee. Eegi eegi. Kingoo hojiitti fufi. Maadii kiyya gaafii sirraa qaba laali tokkoffaa ati ifin qulqulleessa waanin beekus nin dubbadha jettee dhufuu keetiif galata qabda. Dhugumaan siin jechuu jira gara waan feetes balleessi waanuma feete godhi as dhuftee ofiin qulqulleessa haqan baasa jettee dhufuu keetiif namni kun hundinuu galata sirraa qaba. Laakiin eega dhufte dhugaa An rabbiin dubbuma dabsinii dhuguma dhugaatiin dubbadhu. dubbadha wallaahi ustaaz. Ilmi namaa waa balleessuullee ni danda'a balleessuttis jira ni beeyna kana. Nin balleesse jetteellee yoo ati ummata kana dhiifama gaafatte dhiifama irraan dhabdu. Laakiin badiin tun yoo itti fufaa ka deemtu taate nama walii balleessiti siifillee maatii keetiifillee ilma namaa hundaaf waan gadhee dalaguun gaarii miti. Abbaa faati keellee firaa aliin tee kana sirraan eeydu. Tanaa jecha wanni an amma sirraa barbaadu obboleessa kiyya. If qulqulleessuudhaaf ati amma namni amma dabbaal ibse san damiinni waan kanaa isaa hidhataa qabaa innuu mootummaa if danda'ee jedheetiin lafa si kaa'e. Ati inni akkas jennaan ati immoo akki itti if ibsite ani waan irra irraanfadhee deemu tana malee waa takka hin qabu miskiina rabbiitiin narraa bu'aa jette. Duuba ani amma waan sirraa baruu fedhu obboleessoo. Wanni amma malkataan himan tun wanni MM'n illee jaarsa isiillee itti dabaltee himtu obboleessa keellee nama nagaa jedhanii wanni ibsan tun cufti waanuma hin jirre sirra kaa'u jira ammoo wanni jirtullee ni jirti. Mee tana nuuf ifa. Maan dabbaal amma inni dubbatutti namni piroofeesar jedhu information isinii fidee jira na galchaa jedha. Yoon beekta ta'e galchi. Okay, namaan hin beeku miti yoo information qabaate galuu danda'a booda irraa abshir. Okay, shabaqa isaa qabee Kingo. Bakka Kadiroo. kiyyatti ol baasi yoo nama galchitu qabaatte. Taa'e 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 hin jiru namni galu taa'e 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 qame qame tisu. Maadii dubbadhu Profeesara amma si Bantaa eegu jiraan. Profeesara taanaan hin beeku harkoon jiru. Ah, shabaqaan isaa qabee jira moo? Mee hangasuu abbaa manaa sanii ceenu Kingo wayifin siin jee. Eeyyeen. Ah, Mustariyaa ni jirta abbaa manaa keetii wajjin. Abbaa manaa mucaan bu'ee jira agartee. Ni Ah, okay, deebi'a. Mustariyaa. Ni deebi'a. No, neetwoorkiin bareedan jiru ni deebi'a. Profeesar hin galcha. Warri hojjetaa guutaa profeesar na galcha. Okay, Mustariyaa abbaa manaa kee kamii qunnamne mee itti fufi itti fufu mee. Wal Bakka inni jirutti dubbachuu wayyuu bakka inni dhaggeeffatutti. Moo asuma jirtaa dhaggeeffata. Tiyyaan asii booda naamani haasee asii booda malee Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Laal dabbaal gammeen dheengadda guyyaanaa fi Khaalid Oromoodhaa isa gaafannee bagaan ajjeesee anaa ajjeesee maal fiddanii bagaan ajjeesee hanqa gartee aboo mucaan ati ajjeefte obboleessa keeti mucaan osoo na dhiisaa ani ilma harargeeti ana gartee ala 12 meettaadha jedhuuti Achumannaa dhaabi ajjeefte gammee jedhanii kiyya profeesar kiyya. Karraasoo jirtu gammeedha isaa. Gammeedha namnummaa Dubbiin gammee sirriitti bira waan kuttee kana jirti khalaas. Rakkoon qabu. Gammee bira okay hayyee Yaa inumaa gammee bira kunnee jirra bara amma. Ani gammee irraa Kana quba qabdu hunda isaa. hayyee taate Okay, thank you. Gammeedhaa fixanneetii gammee bira ol kunnee daanyadha inni eewu fayyaa naa ta'e. Mustariyaa ni jirta abbaa manaa kee wajjin? As jala numa jirani as jala raqama tokko tokko adda yoon as jala jiraattan. TikTok isaa maal jedha natti himi anaa galcha. Maqaa isaa ni beekta maqaa TikTok isaa? Alii jaa Alii Michaara jaa. Ali Machaaraatiin? Ali Machaaraa na barbaada moderatorri. Alii Machaaraa miti Arii Meesiiti. Arii Meesii ani jaarsa isheeti jedhu kun lakkoofsa tokko Shabaha barreeffateera. qabaa jira Alii waan Meesii. reefu dubbatti ganaa Isa miti? deebi'ee kajiru. Okay. Isii qofaan deemne waan isin jettu qofa. Kingdoo. Okay. Laa khalaas dhufee jira kana. Okay, sana thank you. Ayya. Okay. Obboleessa keenya Ali, salaamu alaikum. Baga nagaan dhufte. Maal sanatti ergee jira. Wayyaadha. Mas nagee jira ture. Haloo jaa gafa. Seentanii jirtan Ali isin nageenya waan biraan dubbatina. Salaamu alaikum. Waarree kun gaafattan san na gaafadhaa. Salaamu alaikum. Yaa na gaafadha. Xiqqoon qaban shabaqa qabanii. Isaan shabakaan bareedaadha. Isaan waatuun tasgabbaa'in hin mul'atu. Ali, Aliyyi na dhaga'u jirtaa? Mustariyaa isumaa miti utuu hin kanumaa mi? Dabbaa kanuma. Okay, ayyo. Ne inaan ganna dubbatu mee. Aliyyi Machaara na dhaga'u jirtaa? Aliyyi. Ati yoo bilbila isaa qabaatte bilbiltee asitti hidhuu ni dandeessaa? Yoo bilbilli kanarra jabaa ta'e. Laan bilbila biroo hin qabu gaa yooni fi wanti taate malee guruppii Wannoo naa godhi dabbaa musti godhuu dandeessa. Yoo dandeesse mustariyaa wanna naa godhi. Bilbila kallattii itti saalaanti bilbiluu dandeessaa? Bilbila gastiin jirtu kana malee kabiraatiin. Hin qabu barka biroo. Okay, ayyee wannoo naa godhi ayyee guutakka. Kanuma amma dubbifte kanaan dubbisiiti. Gastii hoggaa seena shabaqa sirreeffadhu dubbadhu jiin haa deebi'u. Khalaas na deebistan bayeetiin deebi'a. Okay, ayyee bayi ittiin miseensa tartiibaan shabaqaa sirreeffatanii hoggaa ol seenan tartiibaan haa dubbatan. Amma maadii haa barbaannu. Neetwoorkii gabbuu seeni haa deebisnu. Neetwoorkiin rakkisaa ni ture. Okay. Ayyee mustariyaa siin deebisa ayyee gabbuu ishee godhi kottu. Eenyu barbaanna makiingu? Kadiir yookiin maadii deebisaa kareefu neetwoorkiin buuse isarraa fixanna. Sagaleen kiyya hin dhaga'amtu. Ni deebi'a lakkine. Reefullee shabakuma buusee bar. Abshir, ni barbaanna amma. Sagaleen kiyya hin dhaga'amtu. Okay, Khadir, maqaan isaa eenyu ta'e? Gammeen illee shabakaa sirreeffadhu jaani. Gammee atillee shabakaa sirreeffadhu ol deebi'u takka. Maatii mucaa kanaan galagalchuu barbaade. Sabboontuutti himee sabboontuun atti himte. Yeroo takka yeroo Yoo silaa abbaa fi dandeenye mucaa kanarra obboleessa Mahdiillee Masrii jira nuu barbaadaa isallee innillee waan as bakka tanan nu fayyadu qaba hin oolchitaniin bulchinaa walitti hiinaa. Abshir. Mee gammeen ni jira sabboontuu waggoota akka gammee naa barbaadi. Amma dubbii guddaa dubbii gammee fi abbaa mucaan galaa wannoo teessanii wannoo godhee mataa adda qabna. Gammee illee nufee waan nutti hime nutti hime. Keessaa baasee kallattiidhaan gurbaa irratti biraa deebi'e. Gammeen bilbila isaatiitti chaarjeraati irraa Ee chaarjii duraa fixe kennee deebi'e. Kunoo gammeen kana waan fakkaatu dhufe qoy. Okay. Ala keessaa miti ayya. Jedhattee jirti milyoon. Sabboontu ni jirtaa kutak. Sabboontu ililii darbuu jiraatti. Okay. Sabboontu ni jirtaa? Ayee sabboontu kun tanaan bira jira ayee. Okay. Ergitaniif sabboontuudhaaf. Irra deebi'a. Okay. Sabboontu gammeen. Daqiiqaa takka uummanni as keessa jirtan kuni Gammee shabakaa duraa baafatee ji Sabboontu arabaan yeroo nu takka. bitaa jechaanii jirra obsi yoo nu bitan. Uummanni as keessa jirtan ka rabbi waa isin irraa beeku namni kun as taa'ee sa'a 24 dhugaa uummataa baasa jedhee as jira waan qabdan itti darbadha. Ustaniituma afaan gogaa nama laalina osoo geema taphate osoo waan fedhe dalage waa argata namni kun hundi keessan waan qabdan kennaafi waan akkaawuntii keessan keessa jiru hundi keessan waa ergaa fi anilleen ifirraan eegala. Ayyee dhaga'u jirtanii dubbii tiyya tana. Nama asitti taa'ee afaan isinii gogu jiru kana afaan qullaan laalinaanii isiniin jechuu jira. Ni dhageessu? Darbaatti. Darbaatti. Sirra buute kunoo darbaa waan qabdan itti darbaa. Akkana ustanii afaan gogaa hin laalinaanii. Bishaan dhugutti hin jiru taa'ee dhugaa uummata kanaa baasaa jedheeti malee mindaa ittiin argatu. Mootummaan isaa waa kaffalu hin jiru. Darbaa fi waan qabdan waan rabbi isinirra beeku. Harka gogaan laalinaanii. Sii galee? Mee laphee isaa jiisaa gammachiisaa nama dhugaa namaa dubbatuu argattan eessaa argattan mee natti himaame hin jabaatinaa garaa waan qabdan ol darbadhaatti. Billaahi rabbiitu jira kennaafi. Ol darbii tura saahibni kiyya kun illeen useetuma nama na laala ija keessa darbi itti gurbatti darbi. Anatti darbi hin jenne isa darbaa waan qabdan. Taa'ee guyyaa guutuu halkan guutuu asirra bulee dhugaa isinii baasa jedhee. Joollee tanaas shiftaa isin muka keessa jirti. Yoo neetwoorkiin isaanii dalagee isaan carraa argatan carraa san isaan haa dubbachiisnu. Humaatii miti. Ni sabrina. Sabraa isinii. Tanaafi Kadiir kottu. Maadii kiyya kottu. Laali maadii waan ati jette reefu akkaataan itti dabbaal na ibse san sirrii miti. Ani waan qawwee sin qabu. Dhufe habiibi kiyya bar shabakaa ganna darbe wallahi habiibi. Aan argee jira akka shabakaa taate rakkoon ta'e uummanni si shakku jira of qulqulleessi ati. Kamaan laali yoo dogo ilmi namaa ni dogoggora. Nabse gadaa illee mileenaan jira. Si'ii mitiitii mootummaanu maafiyaa ijaarratee kunoo nama fixu jiraami. Abuyyaa maal haasoo taate. Tanaafi wanni Hayyee isinii kakadha waan barbaaddanii wallahi waan tanarraa qulqulluudha. Akka itti qulqulluu taate waan amma mustariyaan jettu tanaas adda nuu baasi. Obboleessi keellee nama gaarii yoo tokko jedhanii nutti himanii dhageenye isallee ni finna. Waan boruun dhokanne nun sobin ati. Yoo dogoggorteellee harki kee namatti dabrellee laali gosa qabda. Ummata irraa dhalatte qabda. Ummata kanas si qulqulleessa. Wanni guddoon amma booda nafsiyyaa baddu eeggachuudha malee ta ammaan booda namni deebisuu danda'u hin jiru beektee. Tanaaf wanni guddoon amma ati nuti sirraa barbaannu obboleessoo akka itti si ibsan atuu dhageesse dhuftellee ka dhufteef ati amma bakka tana maaliif dhufte dhugaa dubbachuu dhufte jedheetiin amana akka kiyyattan. Dhugaadhaaf eega dhufteefuu dhugaa san dubbadhu of baasi. Dubbadhu waan mustariyaan jette sirrii moo sirrii miti dubbadhu. Dhugaan dubbachuu dhufeen kijiba takkittiin haasa'e. Abshir abshir addan isinii baasa shabakaa ganna baasaa jira malee an. Wallaahi takka takkaan hin isinii himu ustaaza. Dubbadhu. Awwooma takka illee hin kijibu an. Hayyee dubbadhu adeeroo dubbadhu. Si caqasu jirra amma ati dubbiin Wanni amma dabbaar waan inni siin jedhe. ajajaa ijoolleetii hajaan kuni kijiba soba. Dhibbaan dhibbatti dalagaan ture dalagallee san ture baatii shaninoo jaarsa ishiiti wajjiinin dalagaa ture san dura akkana ni al Abshir abshir. San durallee akkana alqasiin ture ijoollee feete ol galchiiti warra ganda keenyaa gaafadhu ani humatti hin jiru wallaahi wallaahi dalagaa takka an dalagata malee waan akkanarraa qulqullu ani dalagaa eeggachuudhaaf hin dhufe dalagaa wanarra dhaabbannaani malee ka bakka tana dhufe nama saamuudhaan dhufne amma jaarsa mustariyaadhaa san baay'ee takkan jaaladhaa wajjin dalagaa turre bakka takka baatii 5 guyyaa 21 dura jechuudha. Wallahi tuqaa isaan danda'u hin beeyti ishilleen. Garuu immoo shira waan irra dalagaa jiran malee waan tanarraa qulqulluudha. Rabbiin na harka waan feetan isiniif kakadhaani. Rabbi qaama fayyaa warra kiyyatti nan galchin kunoo isiniif kakadhaani. Nam tokko takkaa takkaa qubaanillee qabadheetillee hin beeku ani. Wallaahi. Kingo mutiri girta, Kingo mutiri girta. Kingo mutiri girta. Dhiifama. Mustariyaa ni Mustariyaa beektaa. takka Abbaa manaa jaarsa isii sii takka ni mustariyaa na beektaa. deebisaa guuta kayaa. Deebisa. Thank you. Mustariyaa Isaan illee ni deebi. beektaa miti. Hin beeku. Ni beekta eegaa. Amma waan isaan dubbatan kuni waan dhugaa hagamtu achi keessa jira. Takkaahuu dharri isaan sirra kaa'an maali ka ati falmattu ka ofirraa mormitu? Dharri wa isaa wanarra kaanii arabaa wajjin dalagaadha. Arabaa wajjin wal tahanii jaarsa kiyya kana saamanii jette. Immoo wanni kun kijiba. Saniin booda dawwaleetiin aliidhaan koottu naammaddii koottu dalagaa wajjin barbaadannaa waanuma qabnu waliin nyaannee duunaa ali. Harjitti illee waliin deebiinii koottu qabeenya kan kee ni baha ani immoo gandatti dhaqeetiin itti himee qabeenya kee kanallee sii baasa homaan rakkatiniin jee. Jeejee wallaahi. Guyya san Gurbaan hin wallaahi duune kanin lubbuun jiraa hirribatti jiru jette. qaallichi waan banziilaan qabuu jennaan iimaanaa jeetiin osuma dumaashii fi gurballeen alilleen. Miyuutii qabadhu mustariyaa. Reefuu waan naa gale eegi eegi amma fagoon deemnu mata dubbima qofa ijoo ijoo dubbannaa. Ati ka jette gurbaan hin duune ni kutee lubbuudhaan ni jira nama hin duune du'e maaf jettanii jette. Bakka san addanuu baasta warri isaaniilleen as jirani gurbaa kana du'eef jiraa isaa warri haa qulqulleeffatu. Eega haqa dubbadha jette. Nuti qawwee si qabutti hin jirru. Rabbuma si bira jira. Mee rabbi dhugaa si dubbachiisa. Du'e moo ni jira inni? Yoo jiraate nuu arguu amma nu dhageessisuu dandeessaa sagalee isaa? Wooruu qabrii kophaatiyyan galaa miti wallaahi hin duune warabbal kaabaa isaa miilaan deemu arge uffatallee fudhannee mucaan akkanuma batachaa kalaas kutee asumaan baafadhu jedhaniin asumaan labbaa tana qajeele wallaahi wallaahi rabbiin arku garuu immoo gurbaan hin duune. Arguu dandeenya sagalee isaa karaan ati ittiin nu dhageessisuu dandeessu jira yoo damiinummaan teetun dhugaa taate. Ati if Ani bilisa baate. eessattiin arga duuba gurbaan kutee bakka tana jee arga bakka tana jee arga ustaaza gurbaa Hin duune garuu inni lubbuun jira jettaati. garuu kutee warabbal kaabaa hin duune rabbi Immoo qaama fayyaa warra cafaqaniin, kiyyatti na immoo galche hin duune cafaqaniin, gurbaan. immoo cafaqaniin. Tumamee Kingo jira takka gurbaan tumame uleen illee hin tumne takka fudhadhurra. sibiilaan xiqqoo xiqqoo Tumisa hamaadha. batbat godhanii Tumisi sun kan haajjee kan namni sun yoo achi deeme du'uu tuman immoo akkami? Laa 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 wallahi naga uumaan kute garuu aduu wanatti hin fakkaatu gurbaan jiraadha boo uleen uumaa takka hin gootu. Laayivii irratti garree warri jedhu ni jira dhugaadha dubbiin san. Ah wallahi ani hin beeku soba taatee fi Tumamuu mucaa dhugaa dhaa taatee adda hin isinii beeku baasa. garuu Tumamuu gurbaa mucaa asii mucaa labbaa obboleessa qajeele kiyya jedhanii moggaa ni isaa deeme lamoo maadiidha. argeetiin Maadii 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 oggu takka. Waa'ee tumamuu mucaa waan si gaafannu hin qabnu. Mucaan paablikii tumame. Biraayiveet adeellam. maadii. Fuula uummataa duratti miidiyaa irratti osoo uummanni argu laayivii fiddanii tumtanii amma waan takkitti qofa adda baasi maqaa kee qulqulleessuu yoo barbaadde. Ta mucaan Ani hin tumamuudhaan jiru mucaan ibsan laaffate moo hin laaffanne du'e moo hin du'e du'a mucaati murteessitu rakkoo hin qabu. Bro, atini araba sanii wajjin mushaawara dalayta. Yes or no? Ani Akkasii mi? mushaawura hedduun beeka. Kana malee gurbaa kana malee kan biroo sheebicha tokkollee ergeetiifin amma dura Isuma sanaan harji isuma san geessee isuma san. harji irraa illee gabbite. Kabiraa rakkoon Kana qabu. malee Kabiraa rakkoon jaha moo qabu. Kabiraa rakkoon saddeet. qabu. Isuma sanii wajjin mushaawara sii dalagaa Eewwa. sii yaameef. Akkasii mi? Habibi. Hundaatu yaammatee hunduma Fayyaa ta'e. fuudheetuma deema. An kophaati jajjaama. Okay. Wallahi wallahi. Okay, Garuu okay, okay, gurbaan okay. haraan Okay. hin beeku. Afaan kee keessaa Kadiroo takka. Wallahi. Afaan kee keessaa sagaleen arabticha kanaaf banziila guuti jettu mustariyaadhaan jaame moo hin jaamne afaan keetirraa jaamee jira. Yaa shabahan. Ni dhageessa koo. Sana Jette moo amaneera. jenne mustariyaadhaan. Jedhe duraanuu dubbatee mi'innu dubbiin isaanii walitti galte. Qabadhaa dubbii tana lamaan. Qarshii 200 waan mushaawaraa ergiif hin jeeni gurbaan Thank you. Okay, fayyaa ta'e. kan qabu garuu Fayyaa maallaqa ta'e, naa biraan qabadhaa kabiraa dubbii ittiin kanneen hin jeen. Galatoom, Dumaatiin tanaanti. Okay, galatoome hayyee. Okay, galatoome Jawaar hayyee. jala jiraa jedhan Maallaqa Jawaar mushaawaraa seensitu jedhan qofti dabbaal kannii Jawaar fi jala jala jedhan eenyutu arge Jawaar dhugaati moo kan sagallee jetteetudha. dhagan. Kingo maal taate Mushaawuraan dubbii ijoollee jenneen akkamitti oduu godhu? kabanziilaa. Kabanziilaa kanniifi immoo kaan erga inni bakka san si geesse kannitaafi numan jeena ganaan. Ka biroon Fayyaa jennee ta'e, okay, galatoon. Achuma naa dhaabbadhu. Sagalee Akkaawuntii, deema dhaggeeffadhu. okay, qoy, qoy. Akkaawuntii arabticha sanii siidhaaf ergitee mi? Isaa weena jalatti ergee waan banziilaa haanaaf ergitu jalatti ergii naan jee jalatti hin erge. Okay, fayyaa Barbaaddee ta'e. dhabdee miti ree asii hirriibaa keetiin kiisha kiyyaa qar 30 itti kannee banziila guuttadhu booda gize gurbaa geessitee fiddee wayanaa kan itti soddommeen tiyya. Okay, naa gabaabsa. Kanne 30 saniin qabaa ture harka. Fayyaa ta'e gabaabsaa jiru. Hoggaa abbaan mana isii sun makiinaa koree gubbaa gad deemaa jiru. Ijoollee silaa nama tumtu saniif bilbiltee information akka inni dhufaa jiruuf kennitee fi ijoolleen qophooytee eeggattee akka isa qabdu goote moo hin goone? Abbaan manaa sun as jira waan ta'eef dhufee sitti himuu danda'a waan ta'eef. Ijoollee wajji daleene bakka san ni hin jiraa miti ree wallaahi quban qabu hinoo rabbiin na arka waan feetaniin si kakadha hinoo rabbi ilmoo naan kanneen an kan facaafadhellee naan meerin kan dhale naan guddati wallaahi qubaa hin qabu wanta irraa. Dabbaal obboleessa keenya aanuu turu isa tursiisi. Maal obsime isa qaxxayyee wajjin Jaarsa ol nuna jirtuumi dabbaan obsime jaarsumsi ol nuna qabu. wajjin hin jirtuumi maati maa jawwaala kee cufatta maa jawwaala keeti arabni na Ganama jalaa ka'ee kaase. Ganama ka'ee wa isin hojji boo'ee an Maa jawwaala kiyya cufatte jawwaala arabni kee wa isin jalaan yoo waan kana keessa hin jawwaala jirre kiyya naa jawwaala maddii jira. ittiin hojii haasaa turtu san asirra maaliif diimaan irra qabatta? Ani asirratti diimaa sirratti Wallaahi hin qabanne wallaahi rabbiin obboleessi hammaa kiyya kiyyaa ammallee ijaan na irratti agarsiisin na wallaahi. jalaa kaaset koossi wajjin rafaanaan jee wajji jirta isaa wajji jirta Wallaahi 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 siitin kakadha karabbina jechuu shaa'idaa. dhaggeeffadhu Laa. ati gaafa haqanni Oromoo ba'u ka'e rabbiin oofee ollaa si tuysiise sii galee maatii wallaahi billaahi Qoy yogguu takka Mustariyaa, rabbiin Mustariyaa nagaa yogguu takka. maatii jetti na galchummaa na jalaa kaasee arabni. Maadii brother, Maadii ati afaan keetiin Mustariyaadhaan hogganaan bakka tanaa ana jettee ni jirta waan jenneen. Sagalee keetti banna. Obbo Maadi, afaan keetirraa hogganaan bakka tanaa ana jechi jiru jaamee moo Ijoolleen takka kan itti dubbatutti yoommee Eefittiin beeku kan dabbaal tana. Ayyee Mustariyaa jee moo Yoomin jenneen jeen sagalee ni qabdaa? dubbiin tu yoomi. Us maatii na dhaggeeffadhu. Silaani ani naannaa kanatti as deebi'e hin tumamu aliin. Anaatu bar anachirra mudiira hin jenne ati. Hinoo hatta Laa abbaa anaa maarii dura jettee du la galee. siima inni kun obboleessa kiyya anaa dura du'a silaan bakka san jiraadhe ijoolleen takka harka irran keessu anaa dura du'an siin jee mustariyaa wallaahi wallaahi nin jaaladhaan ali wajjin dalagaa Dhaggeeffadhu turre baatii maatii 5 wajjin dhaggeeffadhu. nyaataa qorii takka keessa. Mikinaanni jawwaala kee Gammee fi cufattee jaarsa isii diimaan irra immoo waan qabattee kana takka namni ol na qulqulleessuu xalabdee danda'u gammee fi Okay, jaarsa kana nama Arabaa wanarraa hafe. Okay, Mustariyaa jaarsa abbaan manaa kee kamiin dhufuu danda'a kutaa gammee naabsi. Harkiseen ture as jala turan hin qabatan Abbaan mana kiyya as jala. Isaaniin galcheen ture beektaa? Qoy qoy Okay. guyyaa aliin qabamu sanii Kan biraan guyyaa aliin qabamu sanii qoy si'a haa tokko alii nama qoy diiga qoy dhufuu Kadir sitti jee deebina. Kadir sitti deebina. Mustariyaa akka Kan dhufan biraan itti mucaan gammee jedhamu sun siin galchaatii inni akkaawuntii isaa meeqa ture? Isaadhaan inni 1000 homaama moo nama biraa banatee dhufe? Ali Macharaa kan mijoo sani Aliyyi. Mustariyaa dubbistee akka seenuu qaban itti himtee No, kun ni jira as ni jira qoy qoy. gammee. Isheen jiraas Okay, jala jiranii shaqaa Bayaana kutaa isaanii kanaaf. ergu jiran Okay. Naa galchee kutaa Aliyyi Macharaa kun dhufee jiran fakkaata na barbaada Maarkos. Oi ilaalaa jira. Barbaada. Oi qoy. Kuno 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 anu argeetin jira la qoy qoy. Okay. Okay, anu argeetin jira na obsa. Aliyyi Hossein. Okay, argeetin jira nu. Eeywa seenee jira. Aliyyi nama jalqaba irraa kaasee nutti himu wayya. Yaa Rabbi sirreessi. Isumaa meeqa seene ni mul'ata isin biraa? Isa. Okay. Dhuma dura xiqqishoo harkifachuu jira warki isaa. Haa seetil godhu xiqqoo obsaa fi. Okay, amma tolee jira. Tikikil. Okay, Aliyyi na dhageessaa? Aliyyi Machaara. Hin jiru. Aliyyi. Aliyyi dhagaa jirtaa? Ali. Ali. Anna gubbaa jira. Mustariyaa ati himtu rabbi sodaadhu waggaa mana ol seente dubbadhu jiin kaa bar amma shabakaan isaa bareeda bare isaatu hin dubbanne. Jawaala sagalee irraa itti qasee deema moo I don't know. Maaliif hin dubbanne erga dhuftanii faasleen? Yoo ani fi dubbachuu hin dandeenye mucaan jawwaalaa as dura.